Se sagantaa agarsiisaa qabna. Sagantaa agarsiisaa aadaa kan Oromiyaa guutuuti. Oromiyaa naannoo takkaa hunda kan ammate. Sagantaa kana marsiimooyi qeerroo fi qarree qopheessanii duuba sanitti nu eegaa jiranii. Marsiimooyi haala ittiin ibsitu situ beekaa isaan nuuf ibsi. Oromoo Neezerlaand baga irreecha 2024 keessan hundi keessanuu baga ittiin singee baga ittiin nugee jecha amma sagantaan keenya sagantaa agarsiisa aadaa uffata aadaa Oromoo godinaalee garaagaraa isinitti agarsiisna. Shamarran keenya qophiidha. Isin laaluudhaa qophiidha. Amma jalqaba irratti agarsiisa aadaa Booranaa agarsiisa uffata aadaa Booranaa isinitti agarsiisa. Godina Oromiyaa godina Gujii isinii dhiyeessina. Mee haamilee kennaafi. Haamilee kennaafi. Galatuma. Haamilee kennaafi yeroo tokko haamilee kennaafi. Ayyee ammas kaa godinaan Oromiyaa baay'eedha. Oromiyaan guddoodha. Godina baay'ee qabdi. Amma immoo godina qabdu keessaa godina naannoo Harargee isinitti agarsiisna. Mee uffata aadaa Harargeeti haamilee yeroo tokko haamilee moggoraabe. Haamilee kennaafi yeroo tokko haamilee sirriitti. Akkami qophiin uffannaa aadaa akkam ture? Bareedaadha? Haamilee sirriitti haamilee. Sirriitti haamilee. Ayyee ammatti kanatti aansee kan isinii dhiyaatu uffannaa aadaa Baaleeti.
Amma uffannaa aadaa Arsii isinitti agarsiisna. Amma mootaan suuraan kan isin dhiyaatu uffannaa aadaa Wallaggaa agarsiisa uffannaa aadaa. Uffannaa naannoo Shawaati. Giddu galeessa Oromiyaa uffannaa naannoo Shawaa.
Ayyaa, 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 galatoomaa, galatoomaa, galatoomaa. Galatoomaa, galatoomaa. Kanattaan Sudaan uffannaa fi agarsiisa aadaa Walloo. Dhumarratti sirbaa fi agarsiisa naannoo yookaan godina Ilubbaabor. Ilubbaabor. Amma sirba agarsiisa naannoo Jimmaati. Amma kanattaan Sudaan kan qophaa'ee jiru godina Iluu.
Ibrahim walaloo guyyaa kanaaf nuuf barreessite akka kabajaadhaan nuuf dhiyeessitu kabajaan si gaafadhaa. Yommuu addana dhaabadhee asii achi sin laalu inni tusoo dhufee bareedinaan isin hin caalu. Baay'ee babbareeddu akka onni akka tiru nama sadan tokko malee daalachas keessa hin jiru. Garuu bifti isaa ta'uu daalachaa yookaan akka boora Oromoon bifa osoo hin taane eenyummaa isaatiin koora. Aadaa isaatiin guutamee gollis sabni ateetee qabu, sabni gadaa qabu, sabni irreecha qabu, fokkisaa tokko hin qabu. Gobaaf qureetti gidduu kiyyoo xaxamaa keessaa kutannoo yoo qabaatte bakka yaadde ni geessa. Yaaltee dadhabdee abdiin kutin jiruurra bulchanii bubbulchanii lafee uumu turuurra. Harkifadhuutuma deemi yoo si sakaalee gaadiin kanniisa sodaatta taanaan damma nyaachuuf hin yaalin. Kan dammaaf ol waame gagaa wal nyaachisaa kan ba'aa wal gargaara jedhan ba'aa wal baachisaa. Kan ilkaan tortoree ilkaan kooti jedhee buqqisuu yoo sirbe yoo dide hangafta soo jiru quxisuu yoo sirbe. Dachee ni gaafannaa nagaashii gaafannaa dachee nagaa ooltee yaashiniitii waaqaa irri kee midhaanii jalli kee bishaanii. Jiraan sirra fiigaa du'aan sirra ciisaa callaa dabarsitaa namaaf dabarsitaa. Gara bal'eettii koo ati nagaa ooltee ati nagaa bultee jennee gaggaafannaa xinnoos tattaafannaa. Dachee ni gaafannaa waaqa sini koomannaa dachee yaa dinqituu yoo sooressa nyaatte isa cittoo qabu hiyyeessan balfituu isa cittoo qabu. Yaa gooftaa waaqayyoo yaa abbaa gungumaa koo roobdee magarsitaa jeejjee didimsitaa hundaaf dabarsitaa yaa abbaa hundumaa koo. Baala midhaan gootaa kuulleessa agootaa muummees laga gootaa na hiyyeessa kee umte akkam na gootaa. Akkamitti Oromoon Oromootti duulaa gandummaan unaannummaan walirratti duulaa. Gosaa wal qoqqoodee nyaara walitti guuraa akkamitti qomoon qomoo ofii ganaa. Karaa walitti cufee diinaaf karaa banaa akkamitti qomoon qomoo ofii ganaa. Gaafii natti ta'ee yoon ta'ee yaadu. Gaafii natti ta'ee yoon taa'ee yaadu silaa nuti warra gaddaa waliin gaddu warra gammachuu waliin gammadu gaafa dhukkubsanne waliin dhukkubsannu. Gaafa dhukkubsanne waliin aadu kan diinni kan ormi asii achi luuxee faffaca'uu keenya kan diinni barbaadu. Gaafa wallo fiiguu arsiin maaliif teettee gaafa arsiin ijaaru wallo maaliif diigdee. Gaafa shawaan gammadu jimmi maaliif gaddee gaafa jimmi gammadu shawaan maaliif gammadee. Gaafa baalee deemu gujiin maaliif teettee gaafa gujiin deemu baalee maaliif dhaabbattee. Gaafa harargeen falmu wallaggi maaf raftee gaafa wallaggi falmu harargeen maaf teettee. Ijoollee banneen rakaa gurra abbaa ganneen rakaa ijoollee banneen rakaa sabuu cabsineen rakaa aadaa daganneen rakaa duudhaa gadhiisneen rakaa nuti dhaloonni ammaa dagannee oromummaa suuraa gaggombisnee walirratti garmaamaa. Orma ofitti kolfisiisnaa ofii ofitti yaamaa. Yoo walitti bu'eeyyuu jira ilaaf ilaameen akka waraabessaa walirratti waamee walirratti duulu eenyutu nuuf dhaamee. Gaafa waa dogongore keenya abbootiin kalii yaadaan walii galee korma waliif qalee walirraa fixataa korma waliif qalee. Gaafa waa dogongoreeyyuu keenya abbootiin kalee walirratti murteessee yaadaan walii galee walirraa fixataa korma walii qalee. Jira ilaaf ilaameen sirni kalee maaliif wal nyaanna maaltu nutti galee. Lakkisaa nurraa hin tolu wal faallessuu naa hafuu maal nurraa barataa dhaloonni booda dhufuu. Tokkummaa wal haa taanu akka aduwwiin keenya kufuu. Bakka jajallateetti waliif sisirreessaa riqicha gandummaa buqqisaa of keessaa naannummaan haa hafuu tokkummaa jabeessaa. Galaanni gandummaa nuuf fudhatee nuun littaree ormatti nu galchaa yoo eegganne malee. Of duubatti yaadataa dhaamsa jaallan kalee walaa jajjabeeffannu maal qabna wal malee. Oromoo tokkummaa osoo tokko taane silaa hanga ammaa diinni keenya nu nyaaru nu yaalu gonkumaa. Kan biraa nuuf hin dhufu numatu waliif numa jaalalaaf kabajaa waliin haa jiraannu koottaa hanga dhumaa. Mee tokko haa taanu isa qabatamaa. Qaaraan harkaan dhaabanii booddee nama gubaa karaan subaan darbanii deebii nama dhibaa. Dubbii garagalchaa miilli mataa hooqaa gaafa dhugaan baddee sangaatu hangaagaa. Quba nyaachaa hin hafnu qabsoon itti fufaa nama kaayyoon qabaatiin ittiin hirkatiin siin fudhatee kufaa.
kabaa mana keetii hin ajjeesin qabii jabaa nama keetii hin tuffatin qabii kan firaa falagaa kana lagaan firaa kunuu loloodhaan ni feetu kan biraa akkam nagaa jirtu sabni koo hundumaa meena dhageeffadhaa waa isinii himaa waa baay'eellee miti daqiiqa malamaa gurra naaf ergisaa hundi ilmaan namaa hayyuu meeqa jiraa kan rabbiin eebbisee jiru duraa duubaa isatti mul'isee qaraatiif barumsaan digrii galmeessisee garuu carraan jiru biyyaa isa baasee titi'aan silaa kadachii balleessee nun gorfatu sila inni maa callisee ana maaltu ga'ee maaltu na dhiphisee ka hojjechuu didee ofuma rakkisee jedhee hanga taa'u mataa gajjallisee hangaruu nan dubbadhaa waatu na dhiphisee hangaruu nan dubbadhaa waatu na dhiphisee dibbeen ta'u gogaan qeerressaa goonni yoo horan bishaan kuusanii badeen bada hojiin seenaadhaa goonni yoo du'es maqaa faarsanii nan faarsa gootota kaleessaa Taaddasaa Falamuu Qixxeessaa agarii eenyutu wallaalee goota koo badhaadha salaalee miidhamee yoo dhabe dhugaasaa ni du'a yookaan ni ajjeesa kan abbaarra beeku budaadha goonni yoomsa matuttuqaadhaaf nan faarsa gootota kaleessaa Taaddasaa Falamuu Qixxeessaa agarii eenyutu wallaalee goota koo badhaadha salaalee miidhamee yoo dhabe dhugaasaa ni du'a yookaan ni ajjeesa kan abbaarra beeku budaadha goonni yoomsa matuttuqaadhaaf nan faarsa gootota kaleessaa Abishee fi Baarootumsaa Waaqolleen Jaaldagala Raasaa Ilimuun Saahiba Rasaasaa mi'aatti Qiccaaroo Lammii Asaffaa Koshaaroo Lammii Laggasaa Wabii goota Nadii Gammadaa Faanti Biqiltoota galmee seela fuulduratti seen akka tabe jagna dubartii warqittuu fi Mastaawota Tulluu Aslii Oromoof Tigist Maammoo Haajiduu Laaffaa Xe'ulaa ibsituu margaaf maramee harqaa falmattuu buune nuti bareentuu bishoo jaarsaaf kan akka raggaatu daraartuu Soolee Asteer Gannoo lalisee roobaaf Finfinna Shiqannoo horii lafa tikaa oolchullee tarikan keenya kotte duudaa jibbaa jajuun jecha bowwaa gaarattii keessa bullaan dhuguma seetee sirbaa naan nyaattamu lapheennaan darbuu qoonqoo dhiigatu cophee diimatee dhugaan dhabdu tattaaffiin kormaa kan jiru guututti lammiif dhaabbate dagalee biyya saba isaanii bakar waareef aliyyi faanii kan sabaan hawwini hammeenya jaarraa abbaa gadaa fa'atu keenya leenjisoof kan akka Huseenii Abdiisaa Baalcha Garasuunii Haji Adam hin qabu fakkaattii ciitii liqimsi garaatti birrisaa waggaa Adam Jiloo Batansaayiluu Faajiroo Baallee Waaqolleen Jaaldagala Raasaa Ilimuun Saahiba Rasaasaa Aanolee jajjaboo dhiigni ittiin buunee lammeessoo boruuf caalii shonee himeen fitu kan keenya kuma guutaa seenaa qoqqoradhee tan dhufa suutaa galatoomaa. Duraan dursee warreen aarsaa kaffaltanii maallaqaanis yeroo keessaniinis Oromoota biyya kana dhufan gargaaruudhaan aarsaa guddaa umurii keessan guutuu kaffaltanii har'a beekamtii argattan baga gammaddanii baga gammanneen jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan immoo qophiin kun qophii bareedaa ta'ee irreecha kana wal dhufne akka kabajnu kan nu taasise warreen aarsaa kaffalan yeroo isaanii hojii isaanii dhiisanii hawaasa kanaaf qophii bareedaa kana kan dhumaniif haamilee guddaa akka nu kennitaniifan barbaada. Nus boru akka warra har'a beekamtii argatan kana gara fuulduraatti nama nu jiraachisee isaaniif beekamtii guddaa nu kennisisu nu haa taasisuun jedha. Kanaafuu isaaniifis haamilee nu kennaaf yaal tokko. So callisnee walitti dhufnee asitti argamnee haala bareedaa kanaan ayyaana keenya kabajachuudhaaf aarsaa guddaa yeroo ifaajee nu barbaada. Callisee akkanatti hin uumamne. Kanaaf boru nu hundiyyuu dirqama qabna. Qophii babbareedaa akkana kana uumuuf walitti dhufnee wal ijaarree waliin kabajuuf konnekshinii uumuuf wal baruuf wal guddisuuf walirraa barachuuf dirqama walitti dhufnee akkanatti ayyaana keenya kabajachuu danda'uu qabna. Anyway ana nama as ba'ee fi akka caarraa nama wayiitiin wal bare yeroo gaafa Haacaaluu yaadannoo Haacaaluu hundeeffisa dubartiin Nuuriyaa jedhamtu jira ture akkuma caarraa nagaa jennee wal barre zen yoon duuba ishee qoradhu biyya jiraattuu biyya Spain mucoon tuni zen garuu biyya kanatti baratti kan isheen qo'attu aadaa afaanii fi seenaa Oromooti yuunivarsiitii biyya kana keessa jirutti Oromoo and Oromummaa kan dhalattee guddattes biyyuma Ispeenitti afaan Oromoo barachuutti jirti dubbachuu baay'ee hin dandeessu garuu ni dhageessi riisarchii ishee yookaan teesisii ishee Oromoo and Oromummaa after Haacaaluu jettee yuunivarsiitii itti baratuuf dhiyeessitee beekamtii argattee dabartee jechuudha. Haamilee akka nuuf kennitaniif kan barbaada. Torbee darbe keessa bilbila daqiiqaa muraasa waliin wal jijjiirreen mee gaafa guyyaa irreechaa okay aadaa kee ni jaalatta afaan kee akka guddatu barbaadda
nu wajji waan guddaa projektii guddaa hojjechuu barbaada. Speechii daqiiqaa 5 wayii nu qopheessi jennaan daqiiqaa 20 keessatti almost naannoo peejii 3 haga 4 ta'u afaan Ingiliffaatiin barreessitee naa ergite. Just no kana callisee daqiiqaa 30 keessatti barreessee hawaasa kanaa dhiyeessuun tuffii hawaasa kanaa ta'a waan ta'eef akka assignmentiitti naa kenniti bara dhufutti haala bareedaa fi even hawaasa addunyaatiif hawaasa addunyaatti aadaa afaaniif seenaa keenya beeksisuun hawaasa kanaaf dhiyeessa. Kana akka assignmentiitti fudhadhu atis koomentii naa godhi waa itti dabaliiti zeen bara dhufuun isinii dhiyeessite almost mucoontu nu keessa jirti. Intala akkana qabnaa dubartoonni keenya akka mucoo kanatti nu baatan barbaannaa of course kanneen akka Aadde Maaree Humnaan kanneen akka Biiftuu kanneen akka Seenaa Fatiyaa dubartoonni maqaan keessan hin beekne nyaata gochuudhaan humnaan kan aarsaa kaffaltanii fakkeenya nu taatan jirtu addunyaa barumsattis akka Nuuriyaa kan nu taatan barbaannaa dubartoonni keenya akka isheetti baatan kanaafuu ishee isinitti beeksisuuf dhufe al tokko ol nu ka'e ijaaniti ijaan akka bartanan barbaada mucoo jabduu tana. Isheen illee naa dubbisi jettee no waan ati barreessite hin dubbisu suma dubbifata bara ofuun je'eeni achi fuuldura san teessi hiriyaa ishee Bulgaariyaa irraa fiddee dhuftee aadaa keenya barsiisaa beeksisaa jirti jechuudha teessoo san irra bartaa'an san. Kanaafuu nama akkanaa qabna. Inni biraa immoo afaan keenya aadaa keenya seenaa keenya guddisuu waan dandeenyu haasaa qofaanii muti piraaktikaalii dabaratu hojjechuudhaan piraaktikaalii aadaa keenya calaqqisiisuudhaan abbootii jaarsolii hedduu qabna isaanitti siqnee oduu durii irraa dhaga'uudhaan hibboo nutti himaa jechuudhaan mammaaksa nutti himaa jechuudhaan kitaabolee dubbisuudhaan aadaa keenya guddisuu dandeenya haasaa wal taasisuu qofaanii muti nu keessa jiru sanaan haasaa aadaa keenya guddisuu dandeenya of course hin yaadattu qophiiwwan lamaan sadeen kana dura qopheessine keessa dargaggoo amma walaloo kana fakkaatu barreesse ilaala. Qophii Hacaaluu irratti walaloowwan sadeen geerarsa dhiyaate ilaala. Kana dura dhiyaataniiru qophiin akkasii. Ijoollee taalentii qaban nu keessa ni jiru. Weellistoota hedduun nu keessa jiru. Weellistoota akka Amiin kana of keessaa baasuu ni dandeessu. Yoo tokkummaan hojjettan irratti. Yoo tokkummaan gargaartan namoota kana irratti hojjetan yoo sappoorti goone wayinoo goone jasti sirriitti bakkee guddaan ga'uu dandeenya. Amma immoo wanti hojjechaa jirru gumii aadaa afaaniif seenaa Oromoo dhaabaa jirra. Mee namni gumii kana dhaabnee aadaa biyya keenya kanaas calaqqisiisuu barbaannaa si wajjin jirra jettan harka nu baasa. Gumii aadaa afaaniif seenaa Oromoo harkaan nu mirkaneessaa harka rukutaati. Kanumaan isiniin jechuu barbaada. Erga nani qabu kanuma Rabbi bara dhufuun nu ga'ee ayyaana kana nagaan nama kabajnu haa taasisu galatooma halkan gaarii bu'aartii gaarii isin haa ta'uun jira galatooma. Argeessin dhungaadhuma garanaana argeessin dhungaadhuma garanaana sobduu nama yaamara tuuna mucayyoo dhuftee ganda qarreeka sobduu nama yaamara tuuna mucayyoo dhuftee ganda qarreeka. Amma yurare buwe tiyade duwe amma yurare buwe tiyade duwe amma yisa yantalo martugadisa amma yisa yantalo martugadisa amma yurare buwe tiyade duwe amma yurare buwe tiyade duwe amma yisa yantalo martugadisa amma yisa yantalo martugadisa argeessin dhungaadhuma garanaana argeessin dhungaadhuma garanaana sobduu nama yaamara tuuna mucayyoo dhuftee ganda qarreeka sobduu nama yaamara tuuna mucayyoo dhuftee ganda qarreeka amma yurare buwe tiyade duwe amma yurare buwe tiyade duwe amma yisa yantalo martugadisa amma yisa yantalo
matugadisa. Amma yurare buwe siyade duwe. Amma yurare buwe siyade duwe. Amma yisayantalo matugadisa. Amma yisayantalo matugadisa. Kule made, kule made, kule made, kule made, kule made.